Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota badhaas mobile TV bakkuma jirtanitti nagaan keenyaaf salaamtaan teenya tan qilleensarraa waliif qabnu idduma isin jirtanitti yeesina dhaqabuun isin jaa arraas waan bareedaa fideetiin isiniif dhufe osoo waan isiniif fidee dhufe haala itti YouTube irraa viidiyoo daawunlood gootaniin isiniif fidee dhufe jechuudha. Wanni kun waan namni baay'een komantii fi kanaan isin gaafachaa jiru waan isin fayyadu jeetiin egaa Asumaan osoo gama barootaan kunne Ramadaan Mubaarak baga itti isiniin ga'een isiniin jedha. Barnoonni kun akkuma beekamu barnoota addaati hedduu isin fayyadaa jeetii yaada akkuma isin itti gammadda yookaan irraa waa barattan barnoota kana abdiin qabaa isiniin jechuun barbaade akkasumatti hordoftoota kiyya wanni kun waan bareedaa hedduu namni hedduun na gaafachaa jiru jechuudha gama TikTokiin komentii galaanis ta'e akkasumatti gama YouTube gama Facebookaatiinis na gaafachaa jiru ta'e kanaaf arra deebsaa qophii ta'a ajaa'ibaa tan hedduu salphaa barumsi illee salphaa qabadee isiniif dhufee jira jechuudha. Kanaaf akkaataa itti viidiyoo daawunlood irraa gootan YouTube irraa gama qafoo moobaayila keessanii yookaan zaakiraa teessaniitti irraa gootan isiniif qabadee dhufee asumaan gama barootaatti qonnaan isiniin jaa intro gabaabduu kana booda walitti yaadachaanu. Gama YouTube seenee jira jechuun yeroo YouTube jala akkanatti seenne fakkeenyaaf waan hedduu salphaadha jechuudha. Fakkeenyaaf diraamaa tokko afurdu diraamaa akkuma beekamu aartii keenya beekamaa yookaan diraamaa hedduu qopheessuudhaan kan beekamu diraamaan isaa hedduu kan nama kofalchiisu diraamaa badee live Oromoo isuma kana gabbuusaa isin agarsiisu bifa salphaadhaan daawunlood asirraa YouTube irraa godhee isin agarsiisu jechuudha. YouTube irraa viidiyoon daawunlood namaaf hin taatu dhugaa akkuma beekamu arraanti namoo karaa salphaadhaan akka itti daawunlood godhan isin agarsiisa jechuudha. Amma kunoo isaa itti bareessee fidadheetiin jira irratti haada'u. Obsaan eeggataa dhagaa jiru. Namni tafeetii kun naarrabsee sinjaa. Adoo dala annarraba keessarra adoo dala kafaafamtee ajaabii Iddoo share jokan irratti gama share jokan cuqqaase gamani nu dabarsu walumaan ayinu share godha jechuudha. Kun akkuma isin argaa jirtan share yeroon godhe akkanatti na dabarsa. Share yeroon godhe akkanatti na dabarsa jechuudha. Yeroo akkanatti na dabarse akkuma isin argaa jirtan gama gadaanu irratti application addaa kan mul'achaa jiru kaniin mallattoo geengoo isinitti godhe jechuudha. Kaniin mallattoo geengoo isinitti godhe. Kaniin mallattoo geengoo isinitti godhe. Qabee jidduutti galaksee waan ta'eef mee sirrittiin isin agarsiisa. Kaniin mallattoo geengoo isinitti godhe isa kana jechuudha. Vidimeeta akkuma beekamu vidimeetaan beekamaa jechuudha maqaan isaallee vidimeeta kanarratti dhee vidimeetaan akkamitti gabbuusuu dandeenya jettanii gaafa isinitti ta'u malaa karaa gabaabaadhaan isin agarsiisa jechuudha. Vidimeeta kanarratti haadhaume maashaallah gama inni dabarsu walmaaniidha. Kunoo asitti nu dabarsee jira jechuudha. Asitti nu dabarsee jira. Kunoo maashaallah akka ajaa'ibaatti asitti nu dabarsee jira jechuudha. Kanaaf amma asirraa wanni isin beekuu qabdan viidiyoon isin gabbuusuu barbaadan quality olaanaadhaan yookaan qulqullina olaanaadhaan gabbuusuu barbaadan taanaan asuma gadi iddoo argamaa jiru kaniin xiyya isiniif itti qabu xiyyaan isiniif itti qabaa jira jechuudha. Iddoo 720 kana jechuudha. 720 kana dha'uu qabdan dirqama iddoo 720 HD kan quality olaanaan isa kana jechuudha yookaan 1080 kun as duratti argamaa jira jechuudha. 360 irratti illee yoo dhiiftan bareeda hedduu isinitti tola garuu isin 1080 keessa yookaan 720 hedduu qulqullina olaanaadhaan kan isin agarsiisu viidiyoo gabbuufattan illee viidiyoo qulqullina qabu isin gabbuusu isa lameen kana jechuudha 720 fi 180 kana mee isan keessa kanuma 180 kanatti yaada'u kun 180 irratti gad dabarsiitiin jira daawunlood iddoon jettu akkuma isin argaa jirtan daawunlood kan jiru achi galatti argamaa jira jechuudha. Kunoo bakka nan xiyya isinitti qabe daawunlood kan jiru kana jechuudha. Daawunlood yeroon godhe kunoo maashaallah gannaa jira isni jechuu barbaade viidiyoon kun bifa addaatiin. Don kan jiru irratti hin dabda viidiyoon kun naa gabbuutti jira jechuudha.
Obsaan eeggadhaa dhiifama. Viidiyoon kun bifa addaatiin gabbuu jira jechuudha. Viidiyoon kun bifa addaatiin gabbuu jira jechuudha. Fakkeenyaaf asumaan mee ustaas keenya beekamaa Raayyaa Abbaa Mancaa yoo gabbuufachuu barbaadan dhiyootan nashida 36ffaa gadhiisee jira. Akka gama fuulduraatti deemu jechuuf waan isaa daawwattoonni isaa warri daawwattoota godhatullee akkasumatti gama fuulduraatti deemu godhuudhaan jajjabeessuu qabdan isiniin jammee isinillee gabbuusuudhaaf Raayyaa inni itti bareessinu. Raayyaa Abbaa Mancaa. Raayyaa Abbaa Mancaa jetti barreessee jira jechuudha. Unoo asirratti argamaa jira. Raayyaa Abbaa Mancaa kan jedhu dhufee jira jechuudha. Raayyaa Abbaa Mancaa 36ffaa kan amma inni gadhiise jechuudha. Unoo asirratti isin hundi argaa jirtan kan eega gadhiifamellee hin turne jechuudha. YouTube isaa jala deemnee waliin haa ilaallu. YouTube Raayyaa Abbaa Mancaa jala deemnee waliin haa ilaallu. Obsaan eeggadhaa garuu 36ffaa haala kan isinii gadhiisee jira. Hedduu namatti tola wallaahi maashaallah. Mee fakkeenyaaf kanuma isaa yookaan ka dabrellee haa ta'u yookaan kan maantana haa ta'u mee isinuma agarsiisuuf waan ta'eef maantanaan akkaatuma itti daawwaloo godhatanii isin agarsiisuu deemaa jechuudha. Raayyaa Abbaa Mancaa. Kana jechuun fakkeenyaaf isa kanallee gabbuufachuu barbaadan asuma irra dhoyitanii jechuudha. Yeroo sheerii irra dhoyitan akkasumatti akkuma reebu isiniin jee vidimeeta kan jedhu jala kanarratti argama. Iddoo vidimeeta kan hin geengoo isinitti godhe iddoo vidimeeta kanarratti dhoyitanii daawulood kan jedhu kwaalitii olaanaadhaan 720 yookaan 1080 keessaa karaa gabaabaadhaan argachuu ni dandeessan jeetii yaada achumaan kan 720 yookaan 1080 irra dhoyitanii karaa gabaabaadhaan gabbuufachuu ni dandeessan ittiin booraa hedduu namatti tola. Nashid Raayyaa Abbaa Mancaa akkuma beekamu ustaasa keenya beekamaadha jechuudha. Kanaaf asirra dhoyitanii daawwaloo godhachuu qabdan 360 irratti 480 irratti bareedaadha daawwaloo godhan jira jechuudha. Kanaaf akkanatti gabbuusaan isiniin jaa isaaniifillee faayidaa bu'aa guddaa waan qabuuf akkanatti isinillee bu'aa guddaa isinii qaba. Warra gaaffii hedduu na gaafachuu jira akkamitti gabbuufna viidiyoo YouTube irraa hedduu nu rakkisee jira. Bifa kamiin gabbuufna jettanii gaaffii guddoo kan na gaafachaa jirtanis kunoo har'a gaaffii keessaniif deebii gabaabduu kan deebii bareedduu hedduu itti gammadan isiniif fideetiin dhufe viidiyoon amma isiniif qabadee dhufe kanatti akka gammadda yookaan itti bohaartan abdiin qabaa jechuudha. Kanaaf YouTube channel kanaaf warreen haaraa taatan badhaasa Mobile TV godhatan gubbaarratti isiniif dhufa subscribe like share godhuun nu jajjabeessaan isiniin jaa amma xumura sagantaa kanatti waan wajjin turtaniif galatoomaa. Asumaan kan maatiin ta'a nagatti amma barnoota dhufu walitti aanutti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.